Taniin kinoo biiftuun mana siitii yaatetti mana namaa jirti. Wanoo har'a manatti har'a manaa deemu deema. Maaliif manarraa ba'ee biiniin manatti itti cufee dhimmoota keenya akka jiru hin tole argee azzabaa jeella. Akkan duune akkan jiraanne godhan jeen. Yoo achi jiraadhee natti hoowwaata jechuudha. Haa inni dhiirummaa akkanii takka aannan irra dha'uu dhiisi ija keessa nu laalle. Akka qabee barqii gara keessaa godhe. Ogguma san dhuftee dhiiga keenya nu deebifte gaafnuti. Biiftuun dhiiga kan nama deebisuuf qabdi. Biiftuun nama lafatti hafuu miti jechuudha. Lafatti haftee biiftuun nama qijjatuuti biini dhaamitanii. Biinumaatu lafatti hafee kan nama hin qabne hawaata kan qabne. Amma gaabiini irraa dalagan jeella. Achi yoon taa'e biiftuun irraa qabi. Biiftuu jee natti hawwaata gaafaanitti. Natti hawwaaturra keessumaa kutaa xiqqinaa godhan jeella. Akka inni na godhe daran godhan jeen. Nan beektoota mana kanya biini. Gara na baruu teessitamaa. Namni si argeeti si laallateeti. Haa biini nutu bunu tola biiftuudha akkamitti dadhabnee jeeti buqqifatee mana yala yaalan beekama nama. Hordaa afaan gammaduun oolannaa beekami. Biiftuun dhufte lafatti duute yaani. Ana gosa ofirraa qaajee dhufee mana geelleetti yaa dhufee amma tanaafuu kan manaatiin deebuu deema. Tanaafuu namni naa gammadaa jira laa hordaa afaan gammaddee duute alla duuteeyyee itti qabeenya keenya isaa muufii gaa dhufuu dhooltu. Karaa deebite malee mumkin. Biiftuun waan takka hin taane biiftuun akkuma dur jirti. Biiftuun asii waadhaan tabiraatu dhufa. Edo gosan guutuun naa dirmatee dhufan jechuudha. Uummanni kan dirmatanii biinii lafa mata naa qaban jeella. Ati numarraa gabbee naan jaan. As teessu booda akka dheengaddatti biiftuu jaba waata numarraa gabbee jaan. Tanaaf hin irraa gabbee jechuudha. Tanaafuu har'a gaalaa biinii katti keessaa naa kutanilaa. Amma akka godhu deemu sin hin gallisillaa. Qabeetuma rarraasee qii godhee gidaara kan misbaara guddaa ta'e dhawadheetiniin rarraasee katilaa jalaa oltumaa jaallaa. Akka taatu mana jedhaan isaa keessaa olilaa akka tilaa dimaa godhannaa ajjeesani. Akkasumalee ganaa san booda akka miila keenya dhungata laa. Biiftuu jee miila keenya akka hoggan dura akka tuulaa ol seene akka inni miila keenya dhungatu godhachuu qabu. Wayi garaan nu gubatee jiraa bar. Ilma xiqqaalaa kanatti kan nadhee nama na gammachiise namni naa gammadee jiraa bar. Namni naa gammadee bar. Namni meeqan naa gammadee bar nam beekaami. Meeqamtamtu naa gammadee bar. Biiftuun duute yanii hundi naa gammadee jira. Yee warreen biiftuun duute jettan. Kana biiftuun ni jirti. Warra afaan bantanii na eeggatu jirtan. Biiftuun duute irratti warra sanaa kana fa'aa keessattuu warri akka biiftuun jiraatu feene. Waggaa dhibba meeqan jiraatu ta'a. An nama du'u miti. Isin duutettanii na eeggatu jirtanii nama du'u miti qotuma teessaniifuu numa jiraadhaa akka isin na eeggattanii akkamiin ta'a biiftuu yoom duutettanii warra katti laayyi baaftanii tattaa'u jirtan biiftuun duutuun jirtu. Edumaa gammaddan. Biinii maa sirriitti hin dhahin jettannaa beekami. Biinii maa qabiyyaaltee hin dhahin ni xiqqeessitan. Duun ooltanii beeki. Tanaafuu gaammaan tanaa hayatiin karaa biinii deema. Mani hayatiin deema. Asin taa'u gaati. Halaas amma gaatumanis tumuun oolan gaamma keessoo baasu keessaan baasin akka hin duune akka hin jiraanne hin jeella. Maaliif akka inni keessaa baatu fedhu. Akka inni ganaadhaa akka mataa kiyya kun ol seen dhungatu barbaadala. Habajaati jechuudha. Habajaa abbaa furaa fuudha. Beekaa jala hukumnaa waan jinniin tiyyan harkaa kufta seen waan jinniin bishaan wanta seenta see bishaan keessan seenne mannuti. Noo jirraa bar beekaa callifne itti dhiisettes baddaawwan nama cina teessi. Dhiisi haasi qabu hanumaan jette dumaa'u. Haasi qabu dhiisin akka godhu beekaa hanumaan jette. Ittuma dhiise kaanii haana qabu jee. Hogguma san gaaduftee laa akka hubbaa kana lafa roota akka dhiini funyaanee afaan iddee baayaa ure. Booticha kana haa yaa'u. Tanaafuu dhiigaa funyaanee afaan iddee weessanii hogguma san dhunnee finna nuti laata. Afaan keessaa xuunnee hogguma san finnee goggosnee fuudhee isaa bareedu kana deebifna. Har'a gaalaa. Wayii eda banna naadee oggolun maa bara wanta juunan aarana gubadhee bannan gubadhee akka na qabu saniif an takka Abraahimu akka na qabeen beeku laa. Abraahimu takka na bulcheen beeku anaaf bulcha malee. Hoggonni waan san godhi jee hay godhin jaan. Wanni hay mana san wanta hay tolchin jaan malee. Kaayaatiin maa nyaata naa hanni. Maan naa hanni ganaa biyyee si nyaachisu taa'u. Biyyee biini. Za'aa diddamee furulaa sirraa banuun taa'u. Za'aa diddamee furulaa sirraa banuun taa'u. Isinii sun taa'u jechuudha. Abadan. Akka kattara haata goote muudii nurra qaqqabattee numa. Biiftuu xilaa ta'an maaliif sahaad. Zaakiruu gaafa duraati garuu inni muudii irra qabate akkasitti biyyee si nyaachise walii sanboota na kabajachuu wayya. Atilleen akkasumallee na kabajju. Wanni na kabajuuf takka hin jirtu. Amma booda garuu akka na kabajju abdii guddaa sirraa qaba. Na kabajjachuu wayya amma booda. Yoon akkanumas si dhiise garuu ofii kasinna akkasii guusan daawwaa lafaan kaasanii kasii sidaa ol ka'isanii
Hogga sana kasi sidiise sirritti gammadde jechuu biiftuun as daattette. Sin beekaa beeke. Tanaafuu ammaan tana gammachuun ta'etillee hin jirtu. Wanni ati gammaddu takka hin jirtu jechuu qalbiin takka nu taate. Qalbii wal nu qaxxaatte. Inshaa Allah ammaan tana gaa biinii lafara naa oofu jiran akka hubbatti asii ilaalee ergu jira. Isaa akka jilaa siree gubbaan ba'ee afata kana ofirra kaayee kaan ofirraa gabbuuse maal leessite usii taa'ee maal leessite mee maaltu si gustu jira. Hoggaa dabadhuu taa'ee jana dabatteen teessoo. Hoggaa duraatiin namaa himaan. Osoo nama xiqqoon ta'in durarraan namaa hima. Biinii adabadhu. Biinii adabadhu. Hoggaa san sila adabattee teessee tun dilli sitti hin dhuftan mala. Yaa'iin dilli kun sitti hin dhufu. Si kabajaa furraa fuudhee kabajaan silaafuu namni gisee furraa fuudhee akka armachuu hiyya. Baga sitti tolee sitti xiqqaatte. Tanaafuu ammaan tana ka'eeti nama mana gaa'u fiddigee tottolfadhee ka'ee deema. Tanaafuu barate ban nama xilaata guutuu na kofalchiiftee barbiini. Haga xilaata guutuu na kofalchiifte kana ati sirraa dalagiga. Dachaa sirraa kafale. Dhibbaan dhibbatti. Haga tana goota san caala ati bar waan goone. Harka sodaatiin akkasuma gootan. Ati garuu akkanuma na goota malee akka na qabdee sitti fakkaatu. Tanaafuu dachaa sirraa kafalee sirraa kafaladheetiin jira waa hundaa. Inshaa Allah ammaan tana maantu naaf beeyta. Qe'eessitti dhufee akkas taate silaa dudee. Manni gaa walirrallee fagoodha. Miilumaan hin ka'ee deema. Baasallee hoo taa'u miilumaan hin ka'eetti jedhee galuu ta'a xiqquma haalaan dilas fagoo matee miilan hun madaqanii bakka baasallee deemaniiti manni galee hiyyaata fi waluma bira. Ka'eeti namatti jedhu deema way biini garaa na gubeeti narraan ta'ela. Tanaafiin warri sanaadha wanni as beeman migeela kiyyaa kanatti illee taa'ee as beebi. Maaliif beeyta? Biiftuun hin dhufnee nu duutee jettanii beeki ni gammaddanii. Tanaafin isin dhufee jechuudha. Biiftuun har'a hin dhufnee nu duute yoom danda'aa abboota siyaasii yoom danda'ee maallaqa isiisan saam yoom danda'ee maallaqa isiisan saam jettanii hin jiru. Wanni takka hin jiru jechuudha. Wanni takka wanni biiftuu saaman hin jiru. Nuti yoo anan du'eewu qabeenya kan tokko fudhatu taa'ure. Namni ni qabnaati nama qabnaan ture nuti nama keenya guutuu fudhata malee isin fudhatuu hin dandeessan jechuudha. Warri anaa gaccisa dhabdanii biiftuu sanaa kana keessaa maan duunee warri jettanii silaa gammachuu jirtanii. Hagaan akkan lafa dhaame kana fa'aa gammaddanii duutanii hubar. Hagaan lafa dhaame amma biinni akkas hin dhadeessan gammaddan. Kan oolaa mu jirti dha waa takka qaamni guutuu fayyadu qaba laanti. Dhibamnullee waan na fayyisaatu jira. Doktoora qabna nuti dha. Doktoora kophaa qabna. Hama gosan kalimmeen waraanatti hakinii hin dhunnatti harkumaan akka nu qabaata qaamni guutuu nu fayyachuu qulqulloonne jira. Amma biinni yoon itti geessee doktoora bira geessee akkana godhanii maraan qaamni isaa beekuun daakaa meelaa kun kun asirraa kutame waan isa kutame beekunni. Illaa kun kutamee guutuun irraa citachuu biyya. Isiga isaaf godhee kutamuu dhiisee silaa gana laa. Harka kanaa kasham goonoo kashomneef hin harka isaa kanaa akkatti laa dooluu isaa galchuudhaan miila sirraa hundeeti akkatti haa deemudha miilallaa. Akka qabatee haa deemu. Qara fedha haa deemu kan qabatee laa. Akkatti galuu ta'a jechuudha. Kanaafuu kunoo biiftuu gammaddanii jirtanii mabruuk silaa akka keessanitti gammaddanii mabruuk hattanii maal hin beena. Gammaddan gaa'ee silaa akka keessanitti yer. Gammannee gammadaa. Juu keessaniifi biiftuu waa takka taatu hin jirtu. Biiftuu fayyaa qulqulla qabdi. Biiftuu waa takka taatu inuma hin jirtu jechuudha. Nuruma jirra. Numa jajjabaanna. Isillee yoo jiraatan jiraadha. Warri sanaa feetan du'aadha. Feetan jiraatu baadha. Garuu namni gammaddanii asirratti as baatanii hattaa yuutuubarratti as baatanii biiftuun akkana keessan teessan isinii dubatte tana qofan isinii dhaamamas takkanan dabarfadha.